Biyyi keenya Itoophiyaan haadha sabaaf sablammoota hedduuti. Sabaaf sablammii isheen qabdu kunis bara dheeraaf adda addummaa qaban qabaatanii tokkummaaf jaalalaan waliin jiraachaa jiru. Sabaaf sablammoonni kunis daawwitii mul'istuu eenyummaa isaanii kan ta'e aadaa, seenaa, duudhaa fi afaan mataa isaanii qabu. Isaan keessaa hortee kuush kan ta'an sabni Sidaamaa isa tokkodha. Ninkera barufuli yihudu dobichi. Uummanni Sidaamaa aadaa dhuunfaa isaanii ta'e qabu. Isaan keessaa tokko ayyaana jijjiirraa bara haaraa Sidaamaa Fiichee Cambalaalaa jedhamudha. Ayyaanni Fiichee Cambalaalaa kun ayyaana beekamaa fi hambaa kitilaa ta'ee dhaabbata barnoota saayinsiif aadaa yookaan yuuniskoo akka addunyaatti galmaa'ee jira. Uummanni Sidaamaa jijjiirraa bara haaraa Fiichee Cambalaalaa kan dhuunfaa isaa ta'ee dhalootaa dhalootatti darbee as ga'eera. Jijjiirraa bara haaraa kanatti firaa fi maatiin iddoo adda addaa jiran walitti dhufanii wal barbaadanii waliin ayyaaneffatanidha. daawwattoota keenya egaa argaa jirtani yeroo kana
jijjiirraa bara saba Sidaamaan argamnee magaalaa Hawaasaatti argamnee jira. Fiichee Cambalaalaan akkuma argaa jirtan haalawaa kanaan kabajamaatti kan inni jiru jechuudha. Akkuma argaa jirtan keessumoonni naannoo adda addaadhaan dhufanii jiru. Mootummaa naannoo Oromiyaa dabalatee bulchiinsa dhufaniiti kan isaan jirani. Kanaaf egaa fiichee Cambalaalaan haalawaadhaan geggeeffamaatti kan jiru. Guyyaa irraa kana immoo lafa ayyaanni kun itti geggeeffamu iddoo kanatti argamneeti kan jiru jechuudha. Iddoo kanaaf qophaa'edha. Kanaaf sagantaa asirratti ta'u gosa tokko lamaan isin biraan geenye. Kanaaf amma xumura sagantaa keenya turtiin keessan nu faana ta'u isiniin jenna turtii gaarii. Dagatee magannaa magansi nanni borochi magalee kakkallanni miti minanni hato eshaaslee no moriraan inkera tawabu fulino Yesusi kaerio kele dirimale dino inkera dirimale deo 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 Fiichee Cambalaalaan ayyaana dhiifama, nagaa, jaalala labsuudha. Ayyaana kana kan adda isa godhu nama qofa osoo hin taane bineeldota manaafillee mirgi isaanii kan itti eegamudha. Ayyaana kana keessa horiin hin qalamu, foonnis hin nyaatamu. Guyyaan kun kan beekamu abbootii Sidaamaa yookaan ayyaantoo kan jedhaman ji'a afur ilaaluun guyyaa kana murteessu. ዛሬ የምናከብረው የፊቼ ጫምባላላ በዓል ነው። የፊቼ ጫምባላላ በዓል ከሲዳማ አልፎ የአገር የዓለም ሆኗል። ስለዚህ የፊቼ ጫምባላላ በዓል ጊዜ የፍቅር ነው። Ayyaanni Fiichee Cambalaalaa kan Sidaamaa darbee kan biyya addunyaa ta'eera. Kanaaf ayyaanni Fiichee Cambalaalaa ayyaana jaalalaa, nagaa, ayyaana itti wal kabajanii fi yeroo itti walii itti wal baran ta'a. Keessumaa erga kan addunyaa ta'ee booda jaalallii fi kabajni ayyaana kanaa dabalaa dhufeera. Ayyaanni Fiichee Cambalaalaa yeroo kabajamu bineeldonni hin tuqaman ni kabajamu. Biqiloonni ni kabajamu. Mukti hin muramu. Horiin hin qalaman. Foonni hin nyaatamu. Amma guyyaa akkasii foonni hin nyaatamu. Ayyaanni Fiichee Cambalaalaa utuu hin gaggeeffamin dura ji'a yookaan baatii tokkoof abbootiin ni tsoomu. Sababiin isaan tsoomaniif immoo biyyi keenya nagaa akka ta'u, uummanni haqa akka argatan, biyyi keenya biyya nagaa akka taatuuf ni kadhatu. Kanaaf ji'a tokkoof kan tsooman kaleessa tsoomii isaanii hiikaniiru. Kana booda fiicheef kan dhiyaatu nyaata aadaa hedduutu jira. Dubartoonni kana qopheessuuf dursanii ji'aan jalqabu ni nyaatus. Kun kan agarsiisu ayyaanni kun kan eebbaa, kan nagaa, kan qabeenyaa nuuf ta'u jechaa nyaata aadaa kana nyaatu. Kanaaf aadaa Sidaamaa keessatti dubartoonni itti olaanaa qabu. Yihudu dobbichi Yesus iriokeni Nunsote no morirà Ninkera barufuli Yihudu dobbichi Yesus iriokeni Nunsote no morirà Ninkeli barufuli Ayyaanni Fiichee Cambalaalaa magaalaa Hawaasaatti giddugala ayyaanichaa giddu maleetti haala'aan gaggeeffame. Ayyaanni kun jala bultii irraa eegalee dargaggoonni Sidaamaa, haadholiin, abbootiin uffata aadaa fi faayyaaleen bareedanii sirbaaf agarsiisa aadaa isaanii dhiyeessuun ayyaana kana akkasitti bareechu. Dirimale dionke, dirimale dionke, dirimale dionke, Jesus arisonke. Dirimale dionke, dirimale dionke, dirimale dionke, Jesus arisonke. Dirimale dionke, dirimale dionke, dirimale dionke, ungelo arisonke. Dirimale dionke, dirimale dionke, dirimale dionke, ungelo arisonke. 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 Agirre
hote chobareen kera tababuli agire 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 hote chobareen kera. Ayyaana fiichee cambalaalaa kanarratti nuti ilmaan kush waliin bareenna jechuun uummanni Oromoo godinaalee adda addaa irraa dhufuun bara kana ayyaanicha adda godheera. Sabaaf sablammii biroonis ayyaana kanarratti argamaniiru. Ayyaana fiichee cambalaalaa kanarratti aadaaf duudhaa saba Sidaamaa agarsiisni adda addaa dhiyaataniiru. Pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo sabaaf sablammoota uummatoota kibbaa obbo Miiliyoon Maatiyos, itti aanaa pirezidaantii biiroo mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa, xiinxalaa siyaasaaf daayirektera olaanaa OMN obbo Jawaar Mohaammed dabalatee ayyaana kanarratti dhaamsa qaban dabarsaniiru. Sidama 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 Oromo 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 Ejjeto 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 Qeerroo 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 Qeerroo. Aide Cambalala Aide Cambalala Aide Cambalala Sidamuna Oromo Mittoho Sidamuna Oromo Mittoho Sidamuna Oromo Mittoho Hawalle Elishanko Sidama Bittermunne Keru Kenderu Haruduri Krun Nagai Kote Masak Aichalum Mewar naano ke nyata ke sorokasa ayyaanni kun ayyaana Sidaamaa huntaan ayyaana keenya ammaa booda fiichee cambalaalaa hawaasaa qofatu huntaan magaalota naannoo keenyatti ni kabajamu. Duudhaa Oromummaa keenyaan sabaaf sablammoota hunda ofitti qabnee gahee hangafummaa keenya akkuma amma gootan kana akka biyya bareechan akka ayyaanni kun ayyaana fiichee huntaan ayyaana irreecha akka fakkaatu aadaa keessaniin faayamtanii asitti argamtanii obbolummaan akka calaqqisu obbolummaan akka ifu obbolummaan akka dagaagu waan gootaniif guddaa galatoomaa ulfaataa isin jechuu barbaada. Iddoo hundatti sabaaf sablammii naannoo keenya jiraatu qofa hin taane naannoodhaa alatti obbolummaa cimsaa firummaa baay'ifachaa tokkummaa cimsaa qabsoon jalqabame caalmaatti injifannoo akka ta'u halkanii guyyaa hojjechuun nurraa eegama. Qeerroon keenya qarreen keenya akkuma kaleessa walqixxummaaf bilisummaaf aarsaa kaffaltan ammallee obbolummaadhaaf aarsaa kaffaluudhaan mul'ata keenya mul'ata uummata keenyaa mul'ata biyya keenyaa galmaan ga'uudhaaf halkanii guyyaa hojjechuun nurraa eegama. Sabni hundumtuu kan nutti hirkatu gaaddisa kan taanuuf kan waliin qabsoof haqaaf kan qabsoof ta'uu irra jiraata. Gaaffiin uummanni kun qabu gaaffii keenya. Rakkoon uummata kanaa rakkoo keenya, gammachuun uummata kanaa gammachuu keenya. Kanaafuu waliin taanee kallattii hundaan waliin qabsaa'uudhaaf hojjechuun nurraa eegama. Uummanni Oromoo aadaan duudhaan qabnu Oromummaa keenya isaa amma gochaa jiru kana. Oromummaa keenyatti adeemu yeroo jedhu kanadha. Kana gochuudhaan ummatoota Itoophiyaa sabaaf sablammoota ummatoota Itoophiyaa hundi
kaabaa kibbaa bahaa lixaa tokko goonee tokkummaa isaa akka cimsatee eenyummaa isaa garaagarummaa isaa gabbifachaa cimsachaa of mul'isaa waan tokko godhu irratti immoo halkanii guyyaa hojjechaa injifannoo caalmatiif akka socho'u gochuu danda'u irra jiraatu. Warri kanaan dura mirga keenya qofa osoo hin taane mirga uummata Sidaamaa mirga sabaaf sablammoota hundaa dhiiban hunda cunqursanii jiraachisan hunda irratti waanjoo gabrummaa fe'an akka otuu wal bukkee jirru akka walirraa fagaatan godhan otuu akkanatti waliin bareeduu dandeenyu gamaaf gamanatti miidhanii jiraachisan hidhaan sun qabsoo keessaniin ciccitee jira garaagarummaan sun aarsaa kaffaltaniin burkutaa'ee jira ammaan booda garaagarummaan hin jiru wal qabannee injifannoo caalmatiif ni hojjennaa kanaaf immoo qeerroo keenya gahee adda durummaa bahuutu irra jiraata. Kana gochuudhaan injifannoo keenya itti fufsiisu naannoo keenya ijaaru Itoophiyaa guutuu ijaaru nagaa tasgabbii iddoo hundatti buusu ce'umsa kana sadarkaa barbaadamutti ceesisuutu nurraa eegamaa kan akka boonus shakkii tokko iyyuu qabu qaamni nu dhaabuu danda'u tokko iyyuu hin jiru halkanii guyyaa tattaaffiidhaan haa hojjennu isiniin jedhaa baga geessan baga wajjin keenya. Ejjetoo qeerroo barri kun bara injifannooti. Aidee Jambalala Sidaamu Oromoo akkam jirtan. በመጀመሪያ ምስጋና የዛሬው ቀን ይህንን ታላቅ ቀን ይህንን የሰላም የአንድነት ተምሳሌት የሆነውን የፊቼ ጨምበላላ በዓል በአንድነት በሰላምና በነፃነት በተፈጥሮ ተከበን በዚህ ፀሐይ ውስጥ ያለ ከፋይነት እንድናከብር jalqabarratti galata guyyaa irraa guyyaa guddaa kana ayyaana tokkummaa fi nagaa labsu Fichee Cambalaalaa tokkummaan akka kabajnuuf warra nu godhan hundumaaf galata guddaan qaba. Ayyaana Sidaamaa Kuush hambaa addunyaa kan ta'e kana abboonni keenya eeganii kunuunsanii asiin ga'an abbootii fi haadhotii Sidaamaaf kabaja guddaa ni qabu ibsuun barbaada. Abboonni keenya aadaa bareedaa kana eenyummaa boonsaa fakkeenya addunyaa fakkeenyummaa jaalalaa fi nagaa nutti kennaniiru miti. Itti gaafatamummaan keenya eenyummaa keenya kana kunuunsinee beekumsaa fi teekinooloojii ammayyaan deeggarree uummanni biyya keenyaa akka beekan dhaloonni dhufu akka ittiin boonuuf gochuu qabna. Kanaaf naamusa tokkummaa fi kaayyoo keessaniif cimuu har'a geessifattan gara fuulduraatti Sidaamaa, Oromiyaa fi Itoophiyaa misoomsuuf nagaa buusuuf cimsinee akka itti fufnu dubbachuun barbaada. የህዝባችን ወንድማችን የሲዳማ ህዝብ ውስጥ ራሴን ሆኜ ባይተዋርነት ሳይሰማኝ በማንነት የኮራሁበት ይህም ስለሆነ በዚህ መድረክ ላይ ወዶ ገብ የሲዳማ ዜጋ ሆኜ እንድትቀበሉኝ በክብር እጠይቃለሁ። ጫምበላላ ጄጂ አመሰግናለሁ። jiraattonni magaalaa hawaasaa qeerroo fi qarree abbootii gadaa haadha siinqee ejjettoo fi sabaaf sablammoonni biroon ayyaana kanarratti argamuun isaanii ayyaanichaaf simboo addaa kenneera. Namoonni ayyaanicha irratti argaman waa'ee ayyaanichaa akkas jechuun dubbatu.
Kabajamtoota daawwattoota keenya egaan akkuma argaa jirtanii magaalaa Hawaasaatti argamneeti kan nuti jiru. Magaalaa Hawaasaa kana keessatti immoo guyyaa jijjiirraa bara haaraa saba Sidaamaatti kan irratti argamnee jiru Fiichee Cambalaalaa kan jedhamu jechuudha. Egaan ayyaana kana sababeeffachuudhaan iddoo kanatti akkuma argaa jirtanii uummanni Sidaamaa aanaa isaatiin illee aadaa isaa agarsiisaati kan inni jiru. Ayyaanni kun bifa ho'aadhaan gaggeeffamee kan inni jiru jechuudha. Egaan ayyaana kana irratti kan hirmaatan namoota baay'ee keessummoota iddoo adda addaarraa federaalaa naannoo adda addaarraa dhufanis ni jiraatu. Adda durummaadhaan kan hirmaatan naannoo Oromiyaa irraa obbolummaa uummata Sidaamaa mul'isuudhaaf kan argaman baay'een isaanii jiru jechuudha akkuma amma argaa jirtani. Egaan anis nama ayyaana kana irratti argamanii jiran nama tokko akkuma argaa jirtan of biraa qaba. Isaan wajjin turtii taasifna amma xumura sagantaa keenyaatti nu faana turaa isiniin jenna. Tole carraanaaf kennitaniif galatoomaa eessarraa dhuftanii maqaa keessan irraa kan. Wandimuu Kushuu jedhama. Godina Shaabaa aanaa Duudarraa dhufe Oromiyaa. Yeroo ammaa kana ayyaana Fiichee Cambalaalaa uummata Sidaamaa wajjin kabajuudhaaf iddoo kanatti argamtaniiti kan isin jirtani. Mee uummanni kun akkamitti isin simate simannaa isin kaasee simannaa isin taasisee kaasee akkasumas immoo ayyaana kana akkamitti ilaaltan? Ayyaana guddaadha. Ayyaana baay'ee bareedaadha. Hortee Kuushii sabni Sidaamaa kuni kanaaf gammachuu isaanii kana ayyaana bara haaraa gara bara haaraatti jijjiiramte jechuudha. Gammachuu isaanii hirmaachuudha. Mee asitti argamuun keessan kun uummata Sidaamaa fi uummata Oromoo gidduutti tokkummaa akkamii uuma jettanii yaaddu? Baay'ee kan nama ajaa'ibsiisu. Hortee Kuushii kaleessa kan wal wallaalee gogaa waliin beekne har'a akkanatti walitti dhufee ayyaana walii kabajee aadaa ofii kabajee waliin jiraachuudhaaf tokkummaa keenya kan cimsuu fi aadaa keenya kan kaleessa irraanfatame kan wal nu barsiisuu fi kan waliin tokkummaa keenya cimsee waliin nu guddisu ta'uu isaa kan natti mul'atu. Mee waan aadaa dhuftaniif waan asitti argitan maal fakkaata? Ayyaana kana akkamitti agartan? Akkatti aadaa dhuftani uummata amma kanaatu dhuftani jennee yaadna. Kuni waan ajaa'ibaa waan arginee hin beekne. Kanaaf uummanni keenya kaleessataa kan gara garatti faca'ee jiru Horteen Kuush kan dachee ofee tokko ta'ee ilma tokko ilma abbaa tokko ta'ee kanatti wal baree aadaa ofiitii fi carraa akkatti wal tokkummaan waliin guddachuu waliin jiraachuudhaaf taasisuudhaaf baay'ee nutti gammadeera. Baay'ee toleera. Tole gaamee dhaloonni amma jiru kun immoo maal gochuu qaba? Tarii xumura irratti dhaamsa yoo qabaatte. Dhaloonni boodaa dhufuun kana caalaa hamma deemu kana caalaa hamma wal qabataa deemamu tokkummaa keenya cimsaa deemu caalaa deemuu qabu. Kanaaf tokkummaa keenya cimuu qaba. Tokkummaan Kuush saba Kuush cimuu qaba. Kanaaf kana dhaabsatan ayyaana gaarii haa ta'uu fi saba Sidaamaatiif obbolummaan keenya haa cimu Oromooleen. Tole fayyaa ta'a. Dagatee magannaa magansi nanni borochi magalee kakkallanni miti minanni haatoo eeshaaslee eednoo moriraan inkeraa xaawaa bufuulinoo Yesuusi ka'ee re'oo qelee diri malee dinoo. Maqaan kiyya Boojii Adadafuu jedhama. Kan irraa dhufe Arsii Asallaa. Ayyaanni isaa baay'ee bareeda. Kanaan dura akkanatti deemee kan yeroo jalqabaatti dhufe ayyaanni isaa baay'ee bareeda. Uummanni Sidaamaa illee haalli isaa ittiin nama keessummeessan illee baay'ee hedduu bareedaadha. Ayyaana kana irratti nuti argamuu keenya waan hedduu dabala. Tokkoffaa nuti uummanni Oromoo fi uummanni Sidaamaa tokko ta'uu isaanii ibsaa jechuudha. Uummata buleewwan. Lammaffaa akkuma biyyattii tokko Itoophiyaatti uummanni kun Oromoon sabaaf sablammoota hedduu waliin akka jiraatu akka tokko ta'ee fi akka wal jaalatee waliin jiraatu ibsuuf ibsaa jechuudha. Diina billallisanni manni siraa golamaani dirimaale deonke Yesuus eebbisoon. Asfaayii Kabbadaa jedhama. Godina Baalee magaalaa Ruumirraa dhufe. Ayyaanni kun ayyaana keenya inni kabaju illee ayyaana bareeda. Ejjettoowwan gaafa irreechan waliin waan oolaniif har'a immoo nullee guyyaa kana eeggannee isaan waliin kabaju. Ayyaanni kun ayyaana irreechatiin adda jiru. Tokkuma Sidaamni fi Oromoon tokko waan ta'eef
ayyaanni kunillee ayyaanuma irreecha fakkaata ayyaana gaarii jechuun barbaada. Egaan asittis agarree jira mee eessarraa dhuftanii maqaa keessan irraa? Ani Soofiyaa Foddeessoo jedhama magaalaa Shaashamanneetii dhufe gandi duwwaa afurii achirraa dhufe. Maaf dhuftan hime? Wanti dhufneef ayyaanni kun martinuu ayyaana kenna irreecha kenna wal fakkaataa bakka kanaa dhufne waliin gammachuu. Roobdoo Elemuu jedhama. Ayyaana kana akkamitti ilaaltan? Ayyaanni kun ayyaana uummata Sidaamaa jiru. Ayyaana fiichee Cambalaalaa kana Guddisee nutti tola baay'ee. Guddisee nutti tola. Isaan kaleessa illee dhufnee adallee uuma nutti tolee fatallee dachaalee dhufnee. Ayyaanni kun baay'ee namatti tola. Nu ijoollee abbaa tokkooti. Qarallee dhuunfaaf namoonni tokko walitti fixee akka dhiiga wal jissan akka diinaatti akka bulan godhe malee nu durii raayyuu warra fuudhaa gurguraan horii walii kennee waliin jiraatu. Amma immoo fuulduraaf har'arraa qabnee akka ija diinaatiin wallaalu jennee diina san keessaa baafnee cambala akkuma ayyaana tokko taanee tokkummaa gammachuu dhufnee dabarsine kana fuuldurallee dhaamsa addarfu amaanaan adaraa adhaamu naannoo Sidaamoo kana tokko taanee akka dabarsine akka wal ammannu Oromoon durillee wal ammata. Yoo tokko dhufe tokko erbeera dhufee dhossa waliin nyaata walirraa fuudheera amma achi diinni nu bitu diinni nu keessan seenu nama xiqqoon amma nu injifatu tokko taanee diina keessaa baafnee amma achi gammachuun wal ammannee jiraannaa jedha qeerroo kennaafillee kanuma dhaamsa dabarsa akka haadhaatitti galatooma. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya magaalaa Hawaasaatti argamneet kan jiru bara jijjiirraa haaraa kan uummata Sidaamaa fiichee Cambalaalaa ilaalchisee kan isin biraan gahaa jiru jechuudha. Ammoo sagantaan keenya itti fufee jira. Nu hordofaa turtan keessan faana ture. Gate magana magansi nani boroji magale kakalani miti minani hato eshasne no morira ninkera tawa bufulino Jesus kaere okele dirimale dino Ninkera diri maledeo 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 Yehudu do bichi Jesus ayyaana fiichee Cambalaalaa ayyaana addaati ayyaana baay'ee kabajamaadha ayyaana ulfaataadha uummanni illee akkasuma uummata ulfaataadha uummata kabajaa qabudha uummata nama kabajuudha waan addaa asitti argina simannaan nuuf taasifame simannaa addaati waltajjii kana qofaan dubbatamee kan dhumu miti simannaan isaan nu taasisanii baay'ee hojii manaa hedduu akka nuu kennan nutti argisiisa ergaa naannoo uummattoota kibbaa seenneerraa kabajni isaan nu taasisan kabaja addaati waan addaa arginee asitti iddoo sireetittis iddoo nyaatattis waa hundaa daandii irrattis gara waltajjiittis hoggaa seenu waan adda nu argisiisanii walumaa galatti waan ajaa'ibaa asitti argina waan gara biraatitti galabbi tokkoffaa uummanni Oromootii fi uummata Sidaamaa gargar baasanii ilaaluun hin danda'amu tokkummaa uummata Oromootii fi uummata Sidaamaa cimsuudhaaf kan taargeetiin keenya inni guddaan kan garana dhufneef akkasumas immoo wal baruudhaaf ayyaana kanarraa barree keenyas irreechi nu fuuldura jira haala wal fakkaatuuf yoo dandeenye kana caalchifnee kabajuudhaaf wajjin kabajuudhaaf waamicha dhiyeessuuf garana ilmaan abbaa gadaa biyya bulchee garan carraan kun mormichete inni dammara biyyiin jeessan kuffisuu tokkoomse wali tokkoomsuu qofa osoo hin ta'in aadaa keenyaa fi seenaa keenya wal barsiisuu akka walii wajjin kabajuu carraa nu bane kanaaf nutis lama karaa fuudhee karaa dheeraa deemnee gaafa jennu obboleeyyan keenya Sidaamaa keessattuu ejjettoon Sidaamaa baay'ee kabajaa nu godhanii hanga karaatti illee dhufaan deemanii nu fuudhanii haala mijataa hunda nu fuudhanii haala gaarii wajjin kabajnee asirnaan illee waa'eetu agarre aadaan Sidaamaa fi aadaan Oromoo wal fakkaatu waa'eetu arge keessattuu gulufsiisni fardaa kasaanii keenya wajjin wal fakkaatu aadaan qabannaa eeboo maal isaanii hundi
aadaa Oromoo wajjin akka wal fakkaatu waa hedduu nagaree hanga amma duraatu silaan dhufee kabajuun qaba ture. Yaa carraawwan mijaa'iniif ka ilmaan abbaa gadaa Abiyyi Faadhaa tokkummaa biyya tanaa keessa gahee guddaa qaba. Ijaarsa biyya tanaa nageenya keessatti hawaasummaa keessatti diinagdee keessatti wal dhufeenya hedduu karaa salphaa ta'een fida. Fakkeenyaaf amma ani Talaarargeeti waan carraa as jiru hedduu baree Harargeetti carraa baree akka naggadallee daldalallee wal keessa deemanii uummanni keenya lamaan hojjetu akka walitti dhufeenyi isaanii ganaa cimaa ta'u aadaa naannoo Harargeetti aadaa qaban isaan akka ayyaamuu qabu. Waa hedduun fudhadhee uummata keenya uummata Oromoo hundaaf uummata keenya uummata Sidaamaa hundaaf uummata Kuush hundaaf obboleeyyan keenya hojii dhufne warra Somaaleetis hojii dhufne jira isaan hundaa baga ayyaana fiichee cambalaalaan gahee jaanii fiichee cambalaalaa kana gahaa tokkummaa keenyatti cimsinu ka jaalala keenyatti dabalu nu haa godhuun jaa. Tokkummaan Oromoo uummata Itoophiyaa tokko aadaa isaa duudhaa isaa kana hiruu danda'a. Aadaa miidhagaa fi duudhaan keenya fakkaatu gaarii ta'e saba biraatirraa fudhata. Kanaafuu ayyaanni kun ayyaana fiichee cambalalaa baay'ee yeroo dheeraa kabajamaa kan turee fi kaalandarii akkuma duraan jedhe guyyaan itti barri haaraatti jijjiiramu. Akka fakkeenya mana amantii keessatti addeessi aduun hin lakkaawwamu. Addeessi aduun hunduu hin lakkaawwama. Akkuma san urjiin hin lakkaawwama. Akkuma san barri jijjiirran kun abbootiin warra Sidaamaa durii isaanii qaroo akka ta'an agarsiisan akkamitti akka lakkaa'an addeessi aduun akkamitti akka lakkaa'amu kaleessa nutti himaa turan. Kanaaf uummata Oromootii fi uummanni Sidaamaa aadaadhaan gochaan diina ofii ofirraa dhoowwuttullee tokko fakkaata. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma amma argaa jirtan egaa ayyaana fiichee cambalaalaa Sidaamaa irratti argamneetu kan jiru. Ayyaana kana irratti egaa keessummoonni biyya alaa keessaas dhufaniiti kan isaan jirani. Akkuma biratti argaa jirtan kun namni biyya alaa dhufanii daawwachuudhaaf iddoo kana jiranis hin jiraatu. Egaan ayyaana kana immoo akkamitti arganitu jedhamu isin biraan keenya kanaaf nu dhufa itti gaa. Yes, good morning. Ajay Chambalala. My name is Mike. Maqaan koo Mike Wood jedhama. Biyya Ingilaand irraan dhufe. Amma hawaasan jira. Ayyaanni kun addadha. Baay'ee kan qindaa'ee fi sabaaf sablammoonni biroon Oromoo, Amaaraa, Hadiyyaa fi kanneen biroo argeera. Shubbisni Kitaalee jedhamu baay'ee namatti tola. Yeroo sadaffaafan dhufaa jira. Ayyaana kana kan adda godhu jijjiirran bara haaraa uummata Sidaamaa caamsaa gara dhumaa geggeeffamu kun uummanni Sidaamaa keessumaa kan jaalatanidha. Uffannaa isaaniin bareedanii ayyaaneffachaa jiru. Kun immoo baay'ee hawwataa godheera. Biyya keenya Ingilaanditti waan akkasii hin jiru. Uummanni Sidaamaa aadaa badhaadhaa ta'e qabu. Aadaa isaanii kana haala gaariin argisiisaa jiru. Baay'ee hawwataadha. Dhuma irratti kan hin jedhu sabaa fi sablammoonni biyya kanaa nagaan waliin jiraatu. Wal loluun hin barbaachisu. Hanga ammaatti ayyaanni kun karaa nagaa geggeeffamaa jira. Uummata Sidaaman baga jijjiirraa bara haaraan isin gahin jedha. So let's hope it continues and let's have a good day and let's have a good year for Sidama people. Awwalle ficheete ayyaanirra maganu baalan kaateere lishoon keeyani maganuuni galaxasa emmo tini nikara ficheete cambalaalaya mugura hagiirunite baxilunite wo'mante beerera baxisannungete baalunku akabarraa sa'neemote baalun diru kiiraa kiiloo ano maganu keere illise baalan ka salaamete asinke dibbo gibansho nookiya halaalunte asine karronke no alillite ikkitanke xankarra asine amaxate wijineemmo maganu xano keere ilise salaame asankera baalunku galatuumineemmo orominya galatuumiralo basidaaminya galaxeemmo kabajamtoota daawwattoota keenya egaa ammammaatti kan isin biraan ga'aa turre ayyaana fiichee cambalaalaa jijjiirraa haaraa kan uummata Sidaamaa ilaalchiseetu jechuudha. Egaan ayyaana kana haala kanaan akkuma duubaan argamaa jirtanii namoonni baay'een isaanii kumaatamaan lakkaa'aman iddoo kanatti argamanii ayyaana kana haala waadhaan kabajaniiti kan isaan jirani. Ayyaanni kunis akkuma argaa jirtan egaa yeroo uummanni Sidaamaan aanaa isaaniitiin illee agarsiisaa
aadaa agarsiisaa turani. Akkasumas illee keessummoonni naannolee adda addaa federaalaas kan argamanidha jechuudha. Ayyaanni kun haala waan bifa kanaan kabajamee kan ture jechuudha. Nutis ayyaana kana bifa kanaan isin biraan ga'aa turreerra. Egaa sagantaa keenyarraa waan hedduu akkasiin barattan abdii guddaa qabna. Egaan obbolaan lamaan ilmaan kush kan ta'an Sidaamaadhaaf Oromoon egaa bifa kanaan waliin dhufanii ayyaana fiichee cambalaalaa waliin kabajatanii kan jiran jechuudha. Kan bara kana egaa kana fakkaata ture. Egaa sagantaa kana qopheessuuf kan isin faana ture kan gammachuumsaa keetii ogeessa kaameraa keenya Dassaalany Gaa sagantichi kana fakkaata ture galatooma waan hordoftaniif idee cambalaalaa.